Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota miidiyaa keenyaa akkam jirtu? Uummata qaqqaalii, saba qaqqaalii, saban garmalee jaaladhu, saba garraamiin nagaa isin fayyaa keessanii? Ani fayyaa kooti, galata rabbiif haa galatu. Har'aan tana waan isin fayyada jedhee qabadhee dhufee jira. Ingiliffaa keessatti verbii jechuun tun maali? Maali verbii waaniin, verbituu, verbisiriin waan jedhamu tana haala salphaatiin akka qalal gootanii qabattan gamanumaan isin hafeera. Ani kan sagantaa tana isinii dabarsu obboleessi keessan Damiina Baraticha. Kanaaf yuutuubii keenya sabskiraayib godhaa, laayik godhaa, sheeris godhaa. Osoo sheer gootanii natti tola garii. Kanaaf tokkoffaa verbii waaniin tun maali tan jedhurraa kana. Verbii waanii jechuun bees foormiidha jechuudha. Isii jechuun beeziidha jechuudha. Bees foormiidha yookiin hidda jechaati yookiin jecha tokko irratti ida'amu jechuudha. Verbii jechuun isa kana gaha. Amma fakkeenyaaf verbii waaniin tokkoffaa irraa ilaallu accept jedha. Accept jechuun simachuu jechuudha yookiin fudhachuu jechuudha. Accept jechuun jechi duraa kun jechuudha. Verbii waaniidha accept jechuu ruutii isaati. Verbii tuurra yeroo dhufe garuu accepted fudhatameera yookiin fudhatama argateera jechuudha. Verbii siriin isaatis irregular verbii waan ta'eef accepted mataa hin jijjiiramu jechuudha. Kanaafuu acceptiin V1dha. Acceptedin V2dha. Acceptedin V2 si V3dha jechuudha. Verbii 3dha jechuudha. Kanaaf accept jechuun fudhatame osoo hin ta'in accept jechuun fudhachuu yookiin simachuu jechuudha. Verbii 2 irra garuu dhufte accepted jedha. Fudhatama argateera jechuudha. Verbii 3 isaatis accepted uma jechuudha. Fudhatama argateera. Mee fakkeenya tokko haa ilaallu. I accept your invitation. Afeerraa keenan simadha jechuudha. I accept your invitation. Afeerraa keenan simadha. Yoo lammaffaatti dabarre allow verbii waaniidha. Allowed verbii 2, verbii 3nis allowed jechuudha. Verbii waaniin allow, allowed. Allow jechuun hayyamuu jechuudha. Kanaaf jechuudha allow jechuun hayyamuu jechuudha. Allowed hayyamamaa, allowed hayyamamaa jechuudha. Verbii waaniin allowedha. Verbii tuun allowed jechuudha. Verbii siriinis allowed hin jijjiiramu. Okay. Amma isa sadaffaa kanatti haa buunu. Begin verbii waaniidha. Began ilaal qubee ilaal. A fidate maasitti. Begin, began, began. Maal jechuudha? Begin jechuun jalqabuu jechuudha. Jalqabuu began yoo ta'e immoo verbii 2 irratti eegale ta'a. Verbii 3 irratti immoo began kajoo kun jalqabe ta'a jechuudha. Laal begin jechuun jalqaba yoo ta'u, jalqabuu yoo ta'u, began kajoo kun verbii 2dha. Beganiin eegale ta'a. Verbii 3 isaa immoo began kajoo kun jalqabee ta'a jechuudha. Akkasitti deema gaa. Inni kun kaan immoo break, broke, broken. Gartee verbii waaniin maali? Break kajoo kana. Break verbii 2 broke, verbii 3 broken. Kanaaf break jechuun maali verbii 1 irratti? Break jechuun cabsuu jechuu karaa biraatiin. Cabsuu break verbii 1dha. Verbii 2 irra gisee dhufe garuu broke jechuun cabse ta'a. Verbii 3 irra garuu yeroo dhufe caphaa ta'a jechuudha.
laal caphaa broken jechuun caphaa wanti takka cabxee yoo lafa ta'e broken jennaan. Caphe yoo inni immoo broke jennaan. Caphaa yookiin verbiin break jaamire cabsuutu jechuudha. Akkasitti edda deema. Kun immoo bring verbiin bring yookiin beesiin root verbiin bring. Brought verbi 2 irratti verbi 3 irrattis brought mataa hin jijjiiramu jechuudha. Bring jechuun maal jechuudha? Yookiin inni jalqabaa verbi 1 kun bring jechuun maali? Bring yeroo jennu ammasitti bring fidi jechuudha. Verbi 2 isaa ta'u brought, verbi 3 isaa ta'u brought. Fide jechuudha. Paastiidha waan ta'eef waan dabre fide fidu mataa. Verbi 1 isaa maali? Bring fidi jechuudha. Hiikni isaa. Build jechuun ijaaruu isiniin jiru. Ijaaruu jechuudha. Amma waan takka build jechuun amma gamoo fa'aa build godhu jechuun maali? Ijaaruu jechuudha. Mana ijaaruu jechuun build jechuun. Build verbi 2 isaa maali? Build verbi 3 isaa ta'u buildidha. Kanaaf verbi 2 isaa fi verbi 3 isaa wal fakkaata. Kanaaf ijaarame ta'a. Ijaarame. Verbi 1 ijaaruu yoo ta'e verbi 2 verbi 3 build ijaaruudha maali? Ijaarame ta'a. Okay. Buy. Bout. Kullal brought ja. Brought jedhamu. Fidee kajoo fi boutiin walitti isinii kan dhufne. Buy jechuun biti jechuudha. Biti ammaa miree verbi 1 dha waan ta'eef biti jechuudha. Bout bite ta'a jechuudha. Akkasigaa. Verbi 2 fi verbi 3 isaa wal fakkaata. Catch verbi 1 dha. Count verbi 2 dha. Count verbi 2 dha. Verbi 1 catch jechuun maali? Qabuu jechuu karaa biraatiin. Catch qabuu. Kanaaf count jechuun immoo qabuu. Verbi 1 catch jechuun qabuudha. Count qabe jechuu karaa biraatiin. Hiikni isaa jechuudha. Asirratti immoo inni kaan chosen laal. Verbi 1 irratti choose on lama. Verbi 2 irratti on takka choose maka joogan. Verbi 3 irratti immoo chosen ta'e jechuudha. Inni dabalatee dhufe maal jechuudha hiikni isaa? Choose jechuun filachuu. Yoo inni verbi 2 filachuu maal taare? Filate ta'a. Choose filate. Chosen filataman. Akkasiga verbi 3 isaa chosen ta'a. Come, came, come. Come irratti verbi 1 fi verbi 3 wal fakkaatan. Akkamitti kaamiidha asittis verbi 3 isaatis kaami. Kaam jechuun koottu jechuu verbi 1 irratti kaam yoo je koottu jechuu. Keem yoo inni immoo yoo ee godhe bakka kanatti ilaal qubee aatti godhe bakka kanatti. Keem godhee mire keem yeroo je dhufe jechuu ta'a. Kaamiin koottu jechuudha. Hiikni isaa akkas galaga. Verbi 3 isaa akkasi. Ammoo kan jijjiiramne jira. Ammasuma keessaa verbi cut hin jijjiiramu inni kun. Kutuu yookiin muruu jechuun cut jechuun. Katiin verbi 1 verbi 2 verbi 3 tokkuma hin jijjiiramu. Do, did, done. Laal. Verbi 1 do doon verbi 1 yoo ta'u didiin verbi 2 dha. Done yoo jennu verbi 3 dha ta'a jechuudha. Do jechuun maali? Hojjedhu.
godhi jechuu waan kana verb 1dha. Did jechuun immoo godhe laal godhe did yoo inni godhe done yoo inni immoo done yeroo jennu kana raawwatame yookiin godhame jechuu. Duun verb 1 yoo ta'u didiin verb 2dha. Done yoo jennu verb 3dha jechuu. Akkasii drink jechuun maali? Dhuguu jechuu warra biraatiin waan takka dhuguu. Bakka iisan immoo bakka verb 2 irratti drank godhe laa drank verb 1 drink yoo ta'u verb 2 drinki drankidha. Drunk uu godhe laal bakka kanatti asitti ii godhe verb 1 irratti verb 2 irratti maal godhe a godhe verb 3 irratti uu godhe. Drink drank drunk akkasiga. Dhuguu jechuu warra biraatiin drank jechuun immoo dhuge waan takka paastii agarsiisa jechuu dhuge jechuu verb 2 dhuge. Verb 3 immoo machaa'e jechuu agarsiisa. Innaa garmalee dhuguu machaa'uu agarsiisa. Drunk jedhe akkasi. Libbi balu qalbeeffadhaa. Drive drove driven. Verb 1 drive jechuun oofuu jechuu. Oofuu drove oofe driven kan oofu jechuu. Amma drive yeroo nama shofeertichi gaa makiinaa sun oofu jechuu barbaada. Verb 3 drive drivinidha. Verb 2 isaa immoo drovidha jechuu. Qalbeeffadhu. Eat ate eaten laaliga gartee verb 1 maali? Eat verb 2 ate verb 3 eaten. Eat jechuun nyaachuu jechuu warra biraatiin. Ate jechuun nyaate. Eaten nyaatan yookaan nyaatame jechuu. Eaten jechuun nyaatame. Fall feel fallen. Fall jechuun maal jechuudha? Verb 1 jedhanii fall kufuu fell kufe fell kufe jechuudha. Feel felt felt. Feel jechuun verb 1dha. Itti dhaga'amuu jechuu warra biraatiin. Verb 2 isaa immoo felt itti dhaga'ame felt itti dhaga'ame. Feeling jechuun waanuma miira kee keessatti sitti dhaga'amu. Find jechuun barbaaduu yookiin arguu arkachuu jechuu warra biraatiin. Found argate ta'a. Fly jechuun fly flow flown. Fly jechuun barrisuu jechuu. Fly jechuun barrisuu goflaadhaan barrisuu jechuu warra biraatiin. Flow jechuun barrise. Maaliif jechuun paastii dhaga barrise verb 2 isaa barrise. Flown jechuun balali'e jechuu warra biraatiin balali'e akkasiga. Forget jechuun ni beektan gaa forget irraanfachuu jechuu. Verb 1 isaa forgetidha. Forgot laal bakka e isii tanaati o buuse bakka tanatti. Forgot forgetting. Afaan Oromootiin forget jechuun verb 1dha. Forget jechuun irraanfachuu. Irraanfate verb 2 isaa irraanfate. Dagatame ta'a jechuu verb 3 isaa. Forgetting jechuun dagatame jechuu waan dagatame. Forget irraanfachuu forgetting dagate forgetting dagatame waan akkasiiti. Get got
gotten. Get jechuun verbi waan yoo ta'u, goot jechuun verbi tuudha. Gotten jechuun verbi siriidha. Kanaaf get jechuun argachuu jechuudha. Goot jechuunis argachuu jechuudha. Gotten jechuun argate jechuudha. Verbi waan verbi tuu verbi siriidha. Akkasumatti ilaalta. Give, gave, given. Laal gartee give jechuun kennuu, gave kenne, given kenname. Akkasii qabatta. Go, goon yoo verbi waanii ta'e, went jechuun immoo verbi tuudha. Goon, gan jechuun verbi siriidha jechuudha. Go deem jechuun biraatiin deemuu jechuudha. Go jechuun yoo verbi waanii taate, verbi tuun goodhaa maali? Went. Verbi siriinoo gan. Akkasii qabachuu qabda. Go jechuun maali? Hiika isaa baruun. Kanaaf grow, grew, grown kan jennuun kun grow jechuun guddachuu jechuu karaa biraatiin verbi waaniidha. Verbi tuun isaa immoo on san jijjiirama. Grew ta'a, grown ta'a. Grow jechuun guddachuudha. Grow, grown jechuun guddate ta'a jechuudha. Isaan lachuutu guddate jechuudha. Verbi tuu verbi siriin. Have jechuun maal jechuudha? Qaba jechuudha. Having akkuma beekamu gisee verbi tuurra dhaqe had ta'a havummaan kun. Verbi siriinis haaduma ta'a. Verbi siriin haaduma ta'a. Kanaaf verbi tuu jechuun qaba jechuudha. Had jechuun maal jechuudha? Qabaate. Had jechuun qabaate jechuudha. Verbi tuunis haadii, verbi siriinis haadiidha. Hear, heard gartee dii dabalate asitti laal. Hear jechuun verbi waan yoo ta'u, heard verbi sirii fi verbi tuu wal fakkaatan. Kanaaf hear jechuun maali? Dhaga'uu jechuudha. Verbi waan irratti dhaga'uu yoo ta'u, heard jechuun immoo dhaga'e. Paastii dhagaa waan dabreemi dhaga'e jechuudha karaa biraatiin. Keep jechuun maal jechuudha? Keep jechuun akkuma beekamu qabi jechuudha karaa biraatiin. Kanaaf keep verbi waan yoo ta'u, kept ta'ee laal dhufee kept laal likkitti qalbeeffadhu libbi balu. Kept ta'ee verbi sirii irratti dhufee kept ta'e. Keep jechuun qabi jechuu karaa biraatiin. Qabi wayim eegi jechuu wanta gammaa fakkeenyaaf keep jechuun eeguu yookiin qabuu jechuu karaa biraatiin. Kept jechuun immoo eegi jechuudha karaa biraatiin. Keep jechuun qabi jechuudha. Kept jechuun eegi jechuudha gaafa. Verbi waan verbi tuu fi verbi sirii wal fakkaata. Now, new, noun. Maal jechuu karaa biraatiin? Laal likki laal verbi waan isaa nowidha. Verbi tuun isaa bakka oosan maal buuse? Bakka oo kanaa buuse. New ta'e noun ta'e jechuudha verbi siriin isaa. Beek jechuu karaa biraatiin afaan oromootiin verbi waan irratti beek jechuudha. Noun jechuun beekuu yookiin beek jechuudha. New jechuun bare jechuudha. Wanta akka beekuu fi baruu jechuu wal addaame verbi tuun isaa bare, verbi siriin isaa immoo beekame jechuudha. Noun jechuun beekame. Verbi siriin isaa akkasii gaa. Likki qalbeeffadha. Leave, left. Maal jechuudha? Leave jechuun bahuu yookiin gadi dhiisuu. Bahuu jechuudha leave jechuun. Left jechuun bita. Amma right, left waan jaanii jiran bire leftiin isaa maali? Bita jechuudha biraatiin. Harka bitaa. Left hand yeroo nu harka bitaati. Leave jechuun dura bahuu yookiin gadi dhiisuudha. Left jechuun bita jechuudha. Verbi siriin isaa akkas ta'a. Verbi waan verbi tuu verbi siriidha isaan sadeenuu wal cinatti ilaalla. Lost. Asirratti verbi tuu fi verbi sirii wal fakkaatan. Tokkuma jechuudha. Lost jechuun maal jechuudha karaa biraatiin? Dhabuu jechuudha. Fakkeenyaaf lost dignity
kabajaa dhabuu giseennu loos jennaani. Lost giseennu immoo baduu. Lost jechuun bade. I lost my key yoo inni qulfiin xiyya badde jechuudha biraatiin akka fakkeenyaatti. Lost jechuun baduu jechuudha. Loos jechuun verbi waaniinsa loosiidha, verbi tuun loostiidha, verbi siriinis loostiidha. Loos jechuun maal jechuudha? Dhabuu jechuudha. Lost jechuun baduu laala akkasiidha. Qabadhu hundasaa. Make hojjedhu. Make jechuun maal jechuudha? Hojjedhu verbi waaniidha. Made ta'a verbi tuu irratti. Verbi sirii irrattis made. Amma I make jenna. Made in jenna. Verbi tuu fayyadamna jechuudha. Laala gartee made maal? Verbi sirii verbi waaniin isaa eenyu? Make dha jechuudha. Hojjedhu made jechuun hojjetame jechuudha. Made in China gisee amma Chinaatu hojjetee annaa mirgaan kana. Kanaafuu make jechuun hojjedhu, made hojjetame, made hojjetame. Verbi tuu verbi siriin isaa akkasi. Kanaafuu har'aaf hanga kana wanta godhaa. Kilaasitti aanuun waan baay'een isin barsiisa. Ciao ciao. Bye.